itti aansuudhaan haala yeroo tajettuttiin dabraa jechuudha. Isin firii taayee dandaya laal sagalee walii ta'uun barbaachisa. Hamilee walii godhuun barbaachisa. Namni oggii mana hidhaa keessa jiru odeeffannoo harkata. Sabni kiyya maalirra jira? Maal godhu jira? Hagam takka sagalee naa tahaa jira? Hagam takka wal dhagayaa jira? Hagam takka wal jala deemaa jira? Hagam takka wal kabajaa jira? Dur caalaa arra wal kabaje moo arra garaagarummaan isaan iddoo baay'atte moo arra tokkummaan isaanii baay'attee ji'eeti namni si qorata. Namni kun nama nuuf jecha, anaaf jecha, siif jecha abadan ilmaan biyyan qabnen guddisu. Tiyyaa wareegamee ilmaan kiyyaa anaa gudda biyyarratti sirnarratti haanaa guddatanii jee ilmaan kiyyaa fi keetiif wareegama kennee jechuudha. Firii taayee sigalee sheeyxaanni namni gartee rabbiin darbee qabsoo Oromoo tanaanichi kaayee sheeyxaantichi kun nama faaruu malee yoo ati faarsee bulaa taate malee nama gartee yaadatti namanne jechuudha. Yaad malee akkuma Israa'el mootummaan tokko moohamee wanni beeytuun yaada dadhabuuni. Mootummaan tokko moohamee wanni beeytuun nama isa qeequ jibbuun. Israa'el akka taatu dhabdeeti qaallittii televiziina keessa teessee haasoitu televiziina nurraa afaaniin us rabbi afaan si haa qabu jechuudha. Afaaniin nurraa us jetteeti qaallittii televiziina keessa teessutti bombii darbitee jechuudha. Hagam takka akka moohamte, hagam takka akka injifatamte, hagam takka akka yaada keessummeessuudhaaf komii keessummeessuudhaaf qophiin teessee harkisiisa jechuudha. Addunyaan hunditti qofaltee jechuudha. Nama televiziina dhawu. Nama televiziina irraa taa'ee haasa'u nama dhawu. So haqawwee harkaan qabne kunis akkasuma jechuun mootummaan kun moohamee jira jechuudha. Nama qawwee hin qabne kanuma yaada haasa'u, kanuma yaada dubbatu gaafa dhooyte ati moohamaadha jechuudha. Yaada dadhabnaan moohame jechuudha mootummaan kun. So mootummaan moohamaan kun hayyuu keenya san akka qalbiin cabsine firii taayee danda'a jennee nu hundinuu maatii isaa bira dhaabbachuun sagalee isaa ta'uudhaan maaliif qabsaa'ota biroo oomishnaa jechuudha. Yoo qabsaawaa kanaaf sagalee taane edaan Oromoo wal dhageesse edaan yooni nan du'ellee Oromoon na duuba jirti namni je'eeti hamilee horataa jechuudha namni. Saniifuu isin firii taayee jechaa sheer walii godhaadha. Warri maduftanii assalamu alaikum jechaa jirtanii wa alaikum salaam. Kana salaamtaan jenne yooyya jenne amma haala yeroo jette haala yeroo biyya teenya akkuma beekamu gaa hayyoonni keenya Jaawar Mohammad diinan gafee sabaa sablammii walii qabanii dheengadda hiriira gartee intarneetii biiti teenya maal keessa jirti biiti teenya akkami wallaalaa harkaa baraaruu dandeenya nu cufti dhumaa jirra akka Itoophiyaatti akka biyyattitti diinni kun ozoon amantiidhaan kutaadhaan sabaan addanun baasne saba keenya guutuu dirooyiniin ficcisiisaa jira. Hattuutti jaaree hattuu hata akka gaaritti hata jee kunoo akkuma taayee naaseessan taayee jechuun nama gaa waan kana itti dhiheenyaan anaafis caalaa sirritti wajji hojjetee hanga sadarkaa gartee wanna ministeera sanit deeme nama sirritti waan kana hudduu fi afaan isii beeku hatadhaan hunjeetiin anatu dideeje hata akka gaariin nyaadha gaafa maallaqa jijjiiranii deemaa maallaqa zarafadha miidiyaa irrattuu bahee jechuu tana makalaakiyaadhaan makalaakii umaatu ummata biyya saniitiif gartee garaa laafee malee inni zarafadhaa jeeni jechuu amma milishaa maal jechaa jira zarafaa dhukkeerraa kaasaa nyaadhaa jechaa ni jira jechuu. So mootummaa akkanaa kana nu hunda sabaan addanu qoodaan jiru amantiin addanu qoodaan jiru nuutu gartee Oromoodha Amaara Maarree Walaayita Kambaata Soomale jee wal qoodaa jira malee sigale namichi kun gartee nama nyaataan kun waliin nu nyaataa jira akkamiin waan kana firraa dhaabsifna jedhanii hayyoonni keenya walgahii takka qopheessanii jechuudha. Walgahiin sun dheengadduma geggeeffamte. Erga walgahiin sun geggeeffamte gabbeetiin laayifii isinii waraabee jechuudha.
jawween mooraa diinaa yookaan mooraa PP diigaa jira jee gaafa naasoo isinii godhu viidiyoo matana duraati yaadattanii ni yaadattanii waan keessootiin beeka amma kunoo tanaaf ragaa guutuu faraqataan artistii walii qaba faraqataan dooktara walii qaba faraqataan barsiisa walii qaba faraqataan ummata walii qaba faraqataan maal walii qaba girgirii taan keessa jira laga kana bu'ee bahu jira warra dheengadda silkii jalaan kaafne hunda qaadireef kaabinee aanaa tana hunda bari siniin gaddaabbanne bari siniin jirraa jaaniiti laal akkana shirshir aboo mormiinuu jabeeysaa janichi as dawwalani yaaboo eega isin mormuu eegaltan eega isin dura dhaabbachuu eegaltan akka nama laalamu jirra yaaboo mormuu mosannuu jabeeysaa nurraa laaffisinaa zigale wallahi mormii sannuu jabeeysaa jechaa jiranii jechuu qaadireen ta godinaatii fi ta aanaa jettamu ta naannoo hundinu eega suma bar akka naman nu laalu eegalanii duraan bar qushaashaa maal harkaa qabdanii mi deemaasi maarroo looreetii nageenyaa jala dubbattanii mitirkishoo nageenyaa jala dubbattanii maarre bar shimallisumma looreetii nageenyaa mitirkishoo nageenyaa jechuu dhiisee bar ammasii gale so walgahii takkaan kan akkana godhan walgahii lamaan fe'achiisanii kuchiisuu ta'anii jechuudha. Dheengaddaan gabbaheetiin mooraa diigaa jira namichi diimaanii waa'ee laga diimaa dhiisaniiti waa'ee gurbaa diimaa dalagaa godhachaa jiranii isiniin jee ture jechuudha. Allah waan hin beekurraa hin haasa'u malee akkanuma gabbaheen haasa'u. Sigale. Saniifuu arra namichi jaanjee waan godhuufi waan dhiisu wallaale artistoota wali qabeeti artistoota irratti haasa'u eegalee. Kaasawa beeku isa, ka uffata beeku isa, ka nama gorsuu beeku isa, barbiit. Mee wohuma isa deeggara laalaa wooma namicha kana deeggara. Yoo inni si wajji footoo ka'e ati qabsaa'aadha. Yoo isa arrabsuu qeexee lakkii waan kanarraa dhaabbu jetteen ati wallaalaadha. Nama biyya diigu, diina biyya saniiti, diina Itoophiyaati yoo ati abiyyiin faarsi. Yoo ati abiyyi dura dhaabbatte aboon tahuu wanni kuni lakkii kana nun baasuu karaan kun nun baasuu jettee yoo ati yaada kennatti ay ati wallaalaadha siyaasaan beeytu yoo ati immoo abbichuu koo maarroo koo mitirkishoo koo albahaa koo jettee isa faarsite sigale ati beekaadha beekaan akka keetiin jiru ati qabsaawaadha oromoon akka keetiitis hin jiru sigale. Isa birattis akkasuma beef akkuma deeggartoota isaa kana isa birattis sigale. Yoo ati faarsee bulaa taate profeesara yoo ati faarsee bulaa taate dooktara bar qalbi jabeenya faarsee bulaa nama Jaawar Mahammadiin siyaasaan beeku juubar faarsee bulaa bar nuti takkaa gaafa bilziqinaa wajji jirru Jaawar Mahammadiin siyaasaan beeytuun jenneeni karaan ati deemtu kun gaarii mitii sigale. Mee badhaadhina kana mee ida'amuu kana bireeddu tana nuti gaa waraqaa san dubbifneeti beeku wanni hundi kuma taayyeen jeesan aboo kamin namni lubbuu qabdu gartee akkamin lubbuu qabdu gartee kana dura dhaabbatti. Badhaadhina akkanaa kana badhaadhina jiddu galeessa kana akkamitti gartee lubbuu qabdu yoo hinaafuma taate malee yoo gartee walii quudhuu dadhabuu taate malee lubbuu qabdu kami gartee kana dura dhaabbatti. Jenneeti gartee wanti edaa waraqarra barreeffamte malee lafarra hin jirtu. Amma wanni qabsaawaa jirru bar waan qilleensarra jiru san qeeroon amma fuuteeti gartee dimokiraasii wayyaaneen qilleensarratti haasa'aa turte san waraqarratti gabbuufte badhaadhina kana jette. Waan waraqarra jiru san lafa gabbuusuu qabsaawaa jirraa jechuudha. Sigale. Qalbi jabeenya jara kanaa dadhabina jara kanaa sigale nama Jaawar Mahammadiin siyaasaan beeku jechuudha.